Mul'ata ofii bira ga'uun ulfaataa ta'ee sitti mul'achuu danda'a. Amma dandeessu humna kee yeroo kee dandeettii kee waan qabdu hundumaan dhamaatee har'a abdii kutattee jirta. Kanaaf jireenya amma keessa jirtu eenyummaa kee adda baaftee yaaduun si jibbisiisee jira. Filannoo ati qabdu mul'ata namootaan gaggeeffamuudha. Jireenyi akkasii si quunnamee jira? Ejjennoo dhaabbataa fi hamilee ho'aa of keessaa hin qabneen jireenyi kee boora'ee wanta goote wallaaltee jirta. Ati haala kamiyyuu keessaa baatee jijjiiramuu dandeessa. Har'as yeroo qabda. Yeroon kee sumaaf kenname sumatu itti fayyadama. Yeroo kee keessatti ofii kee jijjiirtee ofii kee argachuu dandeessa. Humna kee, dandeettii kee gadi baasuu dandeessa. Ofii keen hin dandeenye Na ga'e, nan dadhabe jettee ofii kee hin dadhabsiisin. Namoonni hedduun kennaa keessa kee jiruun akka badhaadhan cimsii beeki. Amma yeroo kanatti akkaataa itti yaaddu jijjiiruun ilaalcha sin madaalle keessaa ba'i. Dammaqi. Ka'i. Jiruu keef mul'ata keef yeroo biroo hin afeerin. Jireenya sin madaalle keessatti gammachuu malee waan bu'aa siin buusne humna kee hin fixin. Dandeettii dhuma hin qabne Waaqayyo si badhaaseera. Wanti keessi kee barbaadu mul'ata kee bira ga'uu dandeessa. Har'a wanta yaaddu hundumaa arguu hin dandeessu. Yeroo feetettis wantoota waliin wal simuu dhabuu malta. Yeroo keessatti yaada kee fi mul'ata kee waliin wal argita. Yeroon deebii gaaffii mul'ata keetiiti. Mul'ata kee bira ga'uuf haalli rakkisaaf tilmaamuun nama rakkisu si quunnamuu danda'u. Haala kamiyyuu keessa teesse fuuldura kee ilaaluu fi mul'ata keetti hiixachuun rakkoolee injifachuudha. Rakkoon kamiyyuu jijjiiramaadha. Walitti fufiinsaan hin jiraatu. Rakkoo jijjiiramuuf furmaata dhaabbataa hin barbaadin. Milkaa'eera jettee yaaduun dura mul'ata kee yoo hin beekne hin milkoofne. Akkas yoo ta'e jiruuf jireenya keessatti wantoonni si qunnaman hundi siif milkaa'umsa. Nama carrabeessa ta'uu dandeessa. Haala mijataa namoonni biroon hin qabne keessa jiraachuu dandeessa. Haala mijataa ati keessa jirtu mul'ata keef haala siif mijeessa. Itti fayyadami. Haalli keessa jirtu sin goyyomsin. Fuulduratti aggaami.